Audio Jungle. Esafite tayo sinuma Dua kata, demun nandanu dan tas akabiti fidare ke gorre kamne bukti batri kapdeni fidani main rakini sani sadani Buddha sadana rati sadan Buddha fukana wanda da galte cerji da galte cumani batu ufata matatti maratte fi achio kaptan fiigdee naanan mucaan ishii qaqqabe naan nama fayyaa kaman qaba jedhee takka duukuma deebee naan ala ishiinarraa fagaattu asumaan hin qabu. eshi Amma bakka na rukutuu yaaltee juwaanaan sossobee fuudhee manatti gale. sanaa fin beture Of yeroo tokko tokko hin beektii yeroo tokko tokko beekuu hin dandeessu. amma fin betu Amma hin beektii of. Ergaan isa sii darbee fi ture erga mali darbe ture ergaan asii darbee fi ture jedhanii nutti dawwalanii turanii. maal jedhani Fira dajjaa namni jedhamu yoo as keessa jiraate eshi obboleettii isaa baay'ee obboleettii haadha manaa isaa baay'ee dhukkubaa jira waan ta'eef nan kadhadhaa fi yoo fiddanii dhuftan jedhanii raajii lammiin dubbatan jedhanii firri nu dawwalan as keessa. asitti waaqayyo maqaa isaanii waan ture waaw achi garuu akkas ta'aniiru isaan migar nu argitanii haleluuyaa narga mirgaan fudhate yesuus gooftaadha yesuus gooftaadha isin garuu takka waldaa kan dhuftanii beektan As hin dhufnee hin beeku. dhuftanii beektan narga mirgaan fudhate yesuus gooftaadha yesuus gooftaadha warra amantanii fi taatanii galtu maqaa yesuusi isa waaqayyoon maqaa waan dubbatu isaan garuu achi rakkina guddaa keessa kan isin jirtan achi mee achis biraa qabaama fidaa Ewan nama kana gooftaan amma ni gale. Gooftaan akka naan jedha. Ji'a kudha tokkoffaa kana gaafa sadii lubbuu isaanii lubbuu nama kanaa fuudhee bahuudhaaf ajjeesuudhaaf wajjitti hojjechiifameeru jira. Irraan shaaraa hidhaa. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Irraan shaaraa hidhaa Yesuus. Ameen. Hidhaa jechuudha. Amma kaasee hin danda'amu. Ameen. Maqaa isa du'ee du'amu eeke maqaa Yesuus Kiristoosii gadhiisaatti keessa deemaa. Tokko, lama, sadi, gadhiisiti. Harka kurraa didda jira maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sammuun kun iddootti deebi'u. Sammuun kun iddootti deebi'u. Humna xinqolaa, humna digimtii, afura qaalluu, afura maachaa harka koo jira akka ati hin teenye ammaa kaatee fi ajajeera. Abidda dhiiga, abidda dhiiga, abidda dhiiga. Jabina taphoomee. Ani hinduu edibet. Dabale jedhe. Ani hinduu. Dabale jedhe. Ani hinduu. Ayla leche. Barbura gadi. Namar ummaa ishee qabdanii kan jirtan afura budaa. Afura qaalluu. Nama gadhiisaatti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Anas jennaadha. Guyyoota murtaa'e nu hafeedhaa jedha. Ji'a kudha tokkoffaa gaafa sadii ajjeesuudhaan ilaawni kun. Hin awwaalamteedha gooftaan garuu. Hin awwaalamteedha. Hin du'an edhimee waliin dabalee. Hinduuwwan. Galateeffadha waa isheetiif gooftaa. Deemee qofa hojjetti deemi. Miila kee kaasi deemi. Bareechi deemi. Hiikamteettaa? Bareechi deemi. Harka walitti buusaa galateeffadhaa gooftaa. Duuti koo hafeeradhaan bara duuti keessa hafeera. Duuti kun waaqaa. Ameen. Kana jedha ammayyuu. Duuti kun waaqaa. Ameen.
dandeessee inni takkatti utaaltee amma. Yesus na fayyise. Dandeesseen baata amma isa kana oolu. Bayi mi'am. Irratti dhufanii hin bu'an. Akka jira bareechiti. Dhufanii naan bu'an dhufanii naa gammadu. Dhufanii naa bu'an dhufanii naa bu'an. Kiristoos na fayyiseera. Kiristoos na fayyiseera. Dabali abbaan koo na fayyiseera. Abbaan koo na fayyiseera. Amma deebitti ofuma keetiin gadi bu'atu namni sin qabin. Nama baatamee dhufee akkasitti.